Namalee namalichoo namalee sanyii nama guddaa hin tuqinaa akka kanniisaan nama hiddaa hin tuqinaa namalee namalichoo humnicha baga nagaan dhufte baga ayyaana eessige baga waliin ugeenya noor maani sagaleen kun na sodaachise sagaleen kun sagalee namaleeti sagaleen namaleeti hordoftoota amantaa kiristaanaa maraan baga guyyaa yaadannoo dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan bara 2018 nagaan geessin jecha ITV'n afaan Oromoo kanaan dura ayyaana uummata wajjin akkamitti kabajaa ture keessaaf immoo gareen tuutni dhangaa gaafa ayyaana qillee akkamitti ayyaana kana ITV wajjin kabajaa turan kan jedhu kuusaa keenya keessaa kan arganne gidduu gidduutti isin biraan geenya dabalataan immoo garee tuuta dhangaa kan ture humnicha Asaffaa Astaffeerra dheeraa isa wajjin turtii goona baga gara mana keetti nagaan dhufte baga nagaan eegdanii dhuguma manuma keenya kan ittiin aartii ittiin jalqabne tokko jennee kan ittiin ummata bira geenye kanaafuu ITV'n mana keenyas isinis nama keenya haa ta'u guddaa galatoomee mee humnichaan gaafiraansii jalqabaarraa humnichaan gara tuuta dhangaatti bara kan makamee ni yaaddata laata barasaa? Yaadda. Garuu amma waggaa 25 ol ta'a. 25 ol ta'a. 25 ol ta'a. Waggaa 25 ol ta'a. Waggaa 29 waggaa 20 akkas hin ta'a 90. Bara 1990. Bara 1990 jechuudha. Na yaadadha jalqaba Boorana deemni kara Mooyyaalee fiildiin keenya kan jalqabaa kiyya kan jalqabaa hankeen jalqabaa tuuta dhangaatti makamtee tuuta dhangaatti erga innaan makamu Boorana naqe tole kanaaf har'a akkanatti kanan Boorana fakkaadhe waa nama dhiba yaadannoo gaafasiite jechuudha kun baay'ee yaadadha kennaa gaafachiisii kennan ta'a kun lakki miti innas kennaa naan kennin erga sana booddee deddeebi'eera kennaa kana qofa miti baay'ee argadheera. Garuu gara aartii kanatti gaafa dhuftu humnichaan waa baay'ee odeeffadheera waa'ee humnichaa keessaafuu humnichaan aartii barbaacha hin deemne aartiin sireeratti humnichaatti dhuftee jechuun nagee. Sirriidha. Dhugaadha. Mee akkam ture waan sun? Ani yeroo baay'ee waan kana numan kaasaa atileetiin ture. Tuman kaadhuu kilabiin qabaa maal wanni kun hin jira. Akka tasaana dhukkube wanta hin taane wanta summaa'e tokko nyaadhe akka waggaa lamaa garas manatti hafuutu dhufe innaa sana gaa mana teessee dhaggeeffattaa reediyoos hin dhaggeeffattaa waan adda addaa hin jetta kitaabas hin dubbistaa kana keessaa wal arganne aartii wajjin innas jalqaba tiyaatiraan hojjedhe tiyaatira hulluuqoo jedhamu tokko argitee ta'a tiyaatira baay'ee bareedaa baay'ee guddaadha Abdulnaasir Hajaasanitu barreessee booddeellee yeroo 3 kara waltajjiitti dhufeera anis qopheesseera Diimaanis qopheesseera namoonni adda addaa qopheessaniiru garuu innaa sana tiyaatiraan hin jalqabe dura isteeji jalqaba garuu ati jalqaba irratti fedhiin kee ijoollummaa atileetii ta'u ture. Inni rabbituun kenne. Eeyyee fedhiin kee akkas ture. Dhugaadha. Rabbi immoo ati humnichaan aartiitti haa dhufu aartii saba kanaatti qohaa guddisuu gara siif fakkaata. Otoo hin jenne ta'e kan dhukkubee sana achumaan naan deema ture. Dhugaadha. Rabbi immoo waan hin beekaa waan beekuuf akkasumatti gadditee naf hin jedhee gara aartiitti na fide. Aartiidhaan wal argannaan immoo karaa TV'tti dhufe
tiyaatirarraa gara tiiviitti dhufe uummata biraan ga'e jechuudha. Innaa sana uummata bashannansiisuudha. Uummata bashannansiisuudha. Rabbi garuu kan ayyame isa kana. Wanti isin achirratti dhiyeessite waan addaa ture. Inni dandeettiin yeroo sun ture amma jira. Mee ishii kana akkana kaastuun barbaada. Innaa sana sa'aatii takkitti sana keessatti daqiiqaa 15 diraamaadhaaf akkas kan taatu dhiisuu danda'u ta'a kan 20 akkas ta'uu danda'a. Inni keessa darbee haalan ittiin ibsuu hin danda'u. Baay'ee mi'aa baay'ee jaalatamaa keessattuu carraan gara biraan jiru carraan akka ammaa sooshaal miidiyaa keessatti wantoonni adda addaa mul'atan kana miti. Innaa sana dhangaa qofatu jira. Dhangaan garuu kan isaan dorgomu hin qabu ture dhugaa dubbachuudha. Innaa sana warri afaan hin beekne nama afaan beeku of cinaa teessisanii raawwatanii turjumaanaan dhaggeeffatu ture maal jedhanii. Odeessiin keenya irra jiraan isaa namoota afaan Oromoo kan hin beekne hedduudha. Bakka deemnutti ammaan yeroo baay'ee nan kaasaa Tigraay dhaqxee Tigraayitti amma namni nan beeku itteetuma callistee deemuu dandeessa. No Tigraayitti deemuu hin danda'u. Tigraay ijoolleen kan hordoftee maal jettee ati kana hojjette waan an hojjedhu hunda takka lama hidhatti Tigraayitti. Wanta innaa sana raawwate hundaa'u namoonni gurguddaanis namoonni xixiqqaanis. Fakkeenyaaf amma Goojjaam dookumantarii tokko hojjechuuf an deeme. Dookumantarii tokko hojjechuudhaaf deeme bakka odeessiin kiyya kan addanaa qofa itti raattee yaadda hojjechuun dadhabe dookumantarii dhugaa dubbachuudhaaf. Hojjechuun dadhabe bakka. Natti namni waan baay'ee intiniidhaan. Innaa sana sa'aatii daqiiqaa sana keessatti kan akkasitti mi'aayeef maalinni irra jiraan isaa kan sooshaal miidiyaan akka ammaatitti hin babal'anne tiiviinis akkanatti hin babal'anne tokkichuma jira. Inni guddaan garuu xiyyeeffannaadhaan hojjenna ture. Xiyyeeffannaa guddaadhaan hojjenna ture. Tuutni sun hundumtuu waan tokko irratti xiyyeeffatee hojjeta. Kaayyoo tokko qaba. Kaayyoo tokko qaba. Qadaamee darbee defnoo gaafa wal arginu gaafa sanyoo gaafa wal arginu balleessaa ati balleessite takka lamaan sitti himu sin qoratamtaa hin adabamtaa waan baay'eetu jira. Akka of sirreessituuf. Akka of sirreessituuf. Sirriitti hin taphanne taanaan hin taphattu deebita nama biraatiif kennamu. Kanaafuu akkuma kaannaa sanatti cimtee irratti cichee hojjechuu qabda. Kanaaf dhangaan kan mi'oofte. Ciminni innaa sanaa jira kaannaan jettee fi jira. Ciminni sanumatu jira. Amma garuu baay'ee barbaachisa maallaqni. Maallaqni baay'ee barbaachisa. Innaa sana maallaqa oonuu kennanis oonuu kennuu baatus yaada. Uma maallaqaaf jettee miti innaa sana kan hojjettu ummataaf jettee hojjettu. Amma immoo wanni hundumtuu maallaqatti jijjiirameera. Kaameeraanis jira waa hedduutu jira. Keessattuu immoo amma televezyiinoonni wal dorgommii jira maznaanyaa isa bashannansiisuun kuni isaan kun otoo ilaalanii karaa bashannanaatti sagantaa akkasii sana otoo fidanii dandeettiin sanuma jira. Haa ta'u waan bareedaadha kanatti naa kaasaa jirtu keessattuu immoo bara 1995 tuutni dhangaa kunii fi ETV'n gara magaalaa Duukam deemuudhaan ayyaana qillee jiraattota magaalaa Duukam wajjin dabarsanii turan. Mee gidduutti immoo kuusaa keenya keessaa kan arganne daawwattoota keenyaaf firree walitti deebinu miira keessa achumaan ilaalame. Natti xinnoo mee sagalee ol baas maanni wayi dhugaa hirtama dafiiti raawwadhuuti dhimma tokko qabaa dhufaan jira jedhi nagaatti boora wal agarra. Naa kennime akkam dafi maaloo naa kenni maal
hojjaa wayitu na jala darbaa jira naa kenni moobaayilii. Maal gochuudhaaf? Nan bilbilan jedhe. Hojjaatu na jala darbaa jira maaloo daqiiqaa muraasa qofaan qaba. Moobaayilii kennuurra dhiiga kennuu naa wayyana. Akkam? Dhugaa rabbii. Anaaf moo? Akkan ta'ee bite beekta miti? Ana riyaa keetiif moo? Waan an jee darbe kaffale beekta miti? Badee daqiiqaa tokko hin caalu barkan. Sekendii tokko siin kennu dhugaa rabbii. Maal ta'a biddeenaan bar biddeena kootti natti dhufaatii jirta. Dhaqii bilbilaa kanan sii kennu. Qarshii namni siin jedha barani qarshii qaba. Dhaqii iddoo biraatti bilbiladhu. Maal ta'ee? Yeroo dhabee siin jedha moobaayilii naa kennee as bira dhaabadhe. Moobaayilii kennuurra dhiigatu na gaafattee siin kennaan siin jedhe. Maal ta'ee? Daqiiqaa tokko immoo. Daqiiqaa tokko biti sekendii tokkoof siin kennu. Waan yeroo darbe kaffale natu beeka. Maarree daqiiqaa tokko si bira dhaabadhee tan dubbisa bar yoo nama miilaan achiin deeme baay'ee yeroo na jalaa fudhata hojii kana dhabuu kooti siin jedha. Maana dheebeessi tarabbeedhi yoo dhaqii bakkeedhaa bilbila. Wayyoo. Qarshii qaban siin jedhan dhoowwattee miti. Maal taateen mata mara dhukkubsatti hin kennu. Hiriyummaa keenyaaf moobaayilii lamuu nama tokkotti sekendii tokko hin kennu jedhee kakadheeran hin kennu. Galatoomi tole rabbi siif haa kennu. Hiriyummaa kee tafa malee wanta fi maaltu hafa? Kanas moobaayilii daqiiqaa tokko miti sekendii tokko siin kennu. Dhaagi maalla gootaare hiriyummaa kee tafa malee. Maal odeessan jenne? Karaarraa sinii gorraka. Akka bultan maal nama dubbistan urre? Yeroo hunda karaa kana nama deddeemtu maal lagaa rabbii illee wanuma gaafatte maal qaba? Simbarreeffan. Simbarreefi? Dhugaa. Gurmeessaan jedhama. Akkasii. Leelloon jedhama. Maarree gaa wal baruun kanuma jechaadha. Haa ta'u. Dhuma dubbiiti. Yeroo hunda suman arga dhugaa rabbi al tokko illee buna shaayii jennee teenyaa suuni maal qaba? Maal qaba? Lekki sagalee bareeti. Lekki haa ta'u. Haa ta'u. Innan jedhe. Kanan jedhe. Haa ta'ullee beellama wayillee inuman qaba. Daqiiqaa 11 waan jechuudha ani beellaman qaba ani beellaman qaba waluma baruudhaaf bichaan malee. Haa ta'u. Deefime. Har'a malee si argeen beeku beektaa? Maalan immoo yeroo maran si arga. Anaa lallaafaa fidi. Okay, biiraan jira. Yeroo xinneessi. Yeroo xinneessi. Nama rakkatu. Hello. Gammachiis. Dhimma guddaa tokkoon qabadhee jira. Dhimma cimaa tokko dhugaa. Dhiifama naa godhe yeroo muraasaaf nan dhufa. Amma dhimma cimaa tokko qabadhee dhufa nan dhufa. Amma dhufa. Tole. Maali ani yeroo mara sin arga beektaa ati sadii si akka dhukattu nuuf rakkinan qabu yeroo mara sin arga. Al tokko mee bilbila kan si rakkisu laata? Haa ta'u rakkoo maalii qabattee rakkoo maalii qaba? Hello? Al tokko mee al tokko. Hello. Shawu. Ana. Ilaame akka gootu. Maal? Akkam? Amma isa dhiisisi na dhaggeeffadhu mee al tokko. Ilaa akka gootu. Wayyaa isa qamisii isa dheeraas kiyya san isa naa qopheessi na eegime. Hin goggogne. Akkam? Mee adaraa rabbi kiyya kaleessa miicamee miti maaliif deemi naa waamin jedhe dallaa kiyya keessatti ishiitu dura hafamoo anatu naa waamin sin jedhe namni tokko garuu sin dhibu. Hello ana leelloodha ilaamee akka gootu giiftii tiyya. Funyoo dhuma balbala koo dura jiru beektaa miti isuma gadi naa lakkisiiti wayyaa kiyya achirratti naa haftu tole kanumaafan ishiitti na deebis. Hello shawuu tiyya shawu itti mee jira beekte wayyaa kiyya hafi tole ilaa akka gootu mana keessa maaltu jira? Shunkurtaan jiraami? Foon galgala irraa fixinnoon jirtii miti bishaan ittiin baay'isin
dhadhaadhaan xinneessiti bareessiti nuuf hojjedhu hingaan siin jedha bar numa lamaaniif himi hingaa bishaan ittiin baay'isnaa darraa tole jedhi nagaa hello shaw ilaamee akka gootu maaltu hanqate kanuma jiru keessaa itti godhin siin jedhami namni na barbaade jira ofii yaan haa nyaatu naa bilbilee ture maal jedhere akkattan isa yaade beekta anaa nyaatu akkasiin jedhe maal jedhe naafaa bilbiltu anuu nan bilbilaaf homaa rakkinni hin jiru tole akkuma sila siin jedhe beekte eeyyen dhadhaan akka ittiin hirranne tole jedhi ka nagaatti takkan si rakkisee al tokko bilbilu hello gurmee kiyya wayyaa naa nyaatu du'i amma lakki maal yoon ergaa kee na qaqqabe malee siin bilbiluwan akkattan si yaaduun beektu maal si malee moo rabbi kunu ija kee duraa naa fudhatu si malee moo ani moo rabbiin siin jedha maal kaa bilbilaan wayii akkamittan sitti agarsiisa ree way gurmeessaa kiyya ka dhiisi ka way bilbilaan waan maal siin jedhare waan gafe ta'u jaalalli kee kan nan caalu beekta eeyyen yoo omaa rakkinaan qabu nan danda'a eessatti ammumamu haa ta'u ka daqiiqaa 10 booddee siin qaqqabu jedhi hangasittu anis akkasuma jedhi nagaatti okay bye galatu ifa maka obboleessa kee guyyaa biraa wala garra beektaa beellaman qaba jaalallee koo wajjin ifam nagaatti si ishiin amma dubbifte innaa kan kootii dhiiga miti ishiin amma dubbifte bishaani bishaan dhangalaaftee deemte ka ana riyaa keetiif horma baargettee hiriyummaa keetii mannaa kana fee wayya ati damma riyaa akkas amma dha'oo bilbiladhu asinatti kennin baay'ee dhiifama namaa nyaattee deemta lakki ergaa maalii qabamee diraamaan kun ergaa maalii dabarseera? Diraamaan kun kasi dhibu hojiidhuma dhugaati. Hiriyaadhuma keenyatu maqaa isaa dha'uun barbaadu yeroo ammaa kana nu dura moobaayilii harkaa qaba. Moobaayilii harkaa qaba. Nuti innaa sana moobaayiliin ganaa reefu dhufaa jira hin qabu. Akkumaanillee akka laallu nuuf hin ayyamu. Hin ayyamu. Yeroo akkasumatti yeroo tokko namni rakkatee maalumi nan bilbilaa innaan hin ta'u dide akkuma tasaa innaadhuma sana dubartii wayii kan inni jaalatu dhufti. Dhuftee innaan kan hiriyyaa isaa dide ishiidhaaf kenni. Ishiin dhuguma akkasumatti haasofte. Akkuma ilfeen hojjete kanatti haasoftee jettee garaa gubdee akka tasaa ani argeera. Diduusaas ani argeera.
argine bakka hundumti keenya argineerra. Isuma malaalaa ture kana. Isuma malaalaa ture argineerra isuma akka jirutti hojjannee inni yeroo tokko hiriyaa keetiif waan bakka namni namaaf qoricha kan jedhamu kanuma. Kanaaf namni namaaf qoricha bilbila qofa miti bilbila amma akkasitti rakkasee mandara keessatti gurguramaa jiru kan miti namni yeroo qaama ofiitu namaaf kennuu danda'a. Dhugaadha. Na kana barsiisa. Waan guddaa ergaa guddaadha. Bifa qoosaatiin garuu ergaa inni dabarsu ergaa bareedaadha. Ergaa bareedaadha. Baay'ee bareeda. Tuuta dhangaa otoo hin galateeffatiin yoo dabarre cubbuu nuti ta'a. Bu'uura. Har'aaf. Bu'uura namni yeroo ammaa kana yeroo tokko tiiktookii maal yuutuubii maal kana hin laalle. Gaafa laaltu gadi bu'ee tan arga dhugaa yeroo tokko gadi bu'ee tan arga. Akkasumatti akkuma dur ol ka'e sanatti ka'ee deemuu qaba ture garuu gadi bu'ee nan laala. Al tokkos immoo bareedaa hin laalta. Kan nama gammachiisu. Yeroo kanatti fayyadamanii waan gaarii hojjechuun otoo jiru yeroo tokkos yoo gadi bu'u hin argita. Haa ta'u waan bareedaadha kan kaasaa jirru keessaafuu diraamaa nama ilaalle kun bifa qoosaatiin haa dhiyaatu malee ergaa bareedaadha kan nuuf dabarse keessaafuu dhaloota ammaatiif. Dhaloota ammaatiif ergaa guddaadha kan inni dabarsu. Namni namaaf qoricha kan jedhamu. Eeyyee gaafa wajjin jiraatan waan qabaniif qofa osoo hin taane hiriyyaan kee maatiin kee namni ati jaalatu tokko yoo si bukkeedhaa waa dhabee deeggaruu akka qabdu agarsiisa. Dhugaadha. Inni amma bilbila kenneef kun boruuraa deema. Saatii muraasaan booda hin jirtu ishee miti? Ishiin hin jirtu. Tasuma argee. Tasuma argeeti in jaallata tasuma argee. Argee innaan haa ta'u jetteeni lallaafaa dhuuni tasuma immoo achumaan bilbila irraa fuute. Kana qofayyuu miti nafe malee akkasumatti hin kennu jedhee didee namni wayii bilbila dubartiitti kennee ishiin jalaa fuutee kan baddees hin jirtu. Jalaa fudhattee baddees hin jirtu. Haasoftu haasoftee nan deebi'attee otoo inni eeggata waan gara biraatti eeggata kan fudhatee jalaa baddees jira. Humnichaan keessaafuu uumama keenya diraamaa hojjechuu caalaa qophiilee adda addaa hojjechuu caalaa tiyaatira baay'ee akka jaalattu dhagayeera. Dhugaa. Kanaan wal qabatee immoo mudannoo bal'aan isin jiraata. Dhugaa. Mee keessaafuu kan nama kofalchiisuu danda'u mee daawwattoota keenya nu beemi. Nama kofalchiisuu haa baatu hin beeku garuu dhuguma tiyaatira baay'een jaaladha. Baay'een jaaladha. Jalqaba egaa hulluqqoon hojjedhisin jedheeraa lammataa daayitii jireenyaa tiyaatira jedhamu tokko innis guddaadha. Oromiyaa keessa kamise qofatti hin argamin hin agarsiisne malee Oromiyaa naannoo Oromiyaa hunda keessa deemnee agarsiisneerra. Artistoota guguddaatu keessa jiru ta'e Nafsisaa Amaaruu akka Mulgeetaa Baalchaa, Kabbada Dagafuu, Waynisheet namoonni akkasii jiru ture. Warra amma jiran keessaa kaaraakterii Fiqiraamsaaluu kaaraakterii Fiqiraamsaaluu taphattu namni baay'ee gaddaaf. Ishii natu gurguraa saffidaa maalan godhaa mana isaanii sana nan jeeqaa oduudhaan baay'ee rakkisaa odeensiin hin jaalatu. Yeroo tokko gaafa dhumeetoo wanna jedhu gaafa tiyaatirri dhumu odeensiin bakka harka si rukutaa maal si jedha si dhungata sana beektaa. Al tokko agaarfaatti natti fakkaata baay'ee gubataniiru. Niitiin namni tokko jaarsa guddaa wayiiti. Dhufaniituma annatti siqanii egaa na dhungatu jedhee harka kiyya bal'ifadhee kaballaa ce'oo irratti godha harki isaanii kun guddaadha. Maal jenneeni kana hin jenneeni utaalee irra dhatti kara keessaa seeni. Erga guyyaa sanaatti namni tokko kara waltajjiitti gaafa dhufe ana keessatti gara. Maal goote garuu gaafa sana? Umaan goone bakka yeroo hunda waan sitti darbatanis waan baay'ee sitti darbatu maal jedhu natti darbatu wannoo kaaraakterii isaatitu waan hamaa hojjeta. Waan hamaa hojjeta. Abbaa warraatti faadhaa warraa addaan dhoowwaa nama biyya alaatitti ergee intinii godhaa waan inni hin hojjenne hin jiru. Kaaraakterii sana keessatti namni baay'ee jibba waan ta'eef kaaraaktericha isa nan yaadadha dhugaa dubbachuudha. Kan biraa hulluuqqoodha. Hulluuqqoo gaafa hojjedhu artiistii beekamaa tokkotu baay'ee nawwaa artiistii hin qabuudha arguudha baay'ee nawwaa.
artiistiin sun dhufee naammatee kan akka keetiitti hojjetee hin jiru bakka namni ana dinqisiifata bakka reefu lafaa dhufaa akka keetii hin jiru daraqa na hammatee na dhungate na amantaa gammachuu sanaan manni kiyyaa qeeraa ture manni maatii kiyyaa qeeradha beeraa itaatirri inni daqiiqaa takkas akkasnaan jedhe atoobisii illee hin qabanne miilumaan halkan guutuu sagalee san tunarraa jedha geetinnatti inni yoo geetinnatti inni yootu na dinqisiifate isa hin dagadhu yeroo tokko amma namni guddaan gaafa hojjettee gaafa siin jedhe akka salphaatti ilaalamu dhugaadha akka salphaatti ilaalamu isaan kana hin dagadhu dhuguma tiyaatira baay'een jaalladha baay'ee amma ammaatu tiyaatira hojjedha amma tiyaatira tokko tiyaatira Looreet Tsaggee Gabramadin Amaariffaan barreesse kara afaan Oromootti itti hiiknee shaakalaa jirra. Phexros Yaachiin Sa'aat jedha. Nuyi kara afaan Oromootti deebisnee hojiif qopheessineerraa uummata bira gaa'ennee yaadne. Haa ta'u nuti isin daawwannaa. Mee dabalataan immoo ammas kuusaadhuma keenya keessaa wanta arganne bara 1992tti magaalaa Adaamaa deemtanii ayyaana qillee kana jiraattota magaalaa Adaamaa wajjin kabajattanii turtanii. Mee diraamaa sun daayiriktarii keenya gannuu rakkisu isas wajjumaan daawwanname. Garamitti deemna. Kootu kaasin barbaadaa jira siin jedhu. Maal taate nama naas kootu siin jedhaa idi. Diida deemuufani. Gaaddisa kana jala ejjennee waa haasoof naamee as kootu. Eerra itti diinni kunees. Diida tokkoon deebiidhaan obboleessi kiyya quxusuun san. Obboleessi kiyya quxusuu maal ta'in? Magaala san. Isatu cidhaa qophaa'aa jira kanaaf natti ergani. Fuudhuudhaa moo? Tan fuudha diimtittii moo gurraatittii fuudha? Lakki. Tan beektaati. Tamwi wal si barsiise menatti. Yeroo takka micayyoo diimtuu gabaabduu takka fideeti. Amma ishii dhiisee amma magaala takka argateera ishii fuudhuudhaaf. Inni silaa guyyaadhaan lakka maal jette? Abbaa kiyyatu natti ergee cidhaaf qophaa'an jira kophaan jira koon na gargaarii naan jedhe kanaafan garas deemaa jira. Baadiyyaa deemaa jirta? Beenu akkasii faanallee hin deemne ani duraan hin nageenye natti hin himne nagaatti jedhiin kaawaan cidha gaarii isinii haa godhu. Isaa miti. Cinnis ganaa ji'a tokko tafa. Aduu cidhaa akka nafa. Ji'a tokko tafa. Jedhi kaa nagaatti. Fayyaa ta'i. Haadha gamteessoo. Warrana. Maal haadha konan badee gurruma keerra ciisne moo? Nagaan maal haadha kottayaaltan. Naguma akkamsii ta'e ilmi kee kun adara. Qaqqabeen seesi gaafuun dadhabe jiru. Attam ta'ee maal qaba giiftii koo kunoo nama isaa wajjin takka olan qaba takka gadan qaba kunoo kana rakkachaa hin jira. Akkamii maal qaba? Anoo rakkadhe iffadhe maaltu naa qaqqaba? Akkam ooltani? Nagaalte. Maasa kana maalirra jira? Hoomna tokko nyaatu waan tokko nyaatu har'a guyyaa meeqa kunoo dhukkubnis duuni kunoo dhukkubnis dhukkuba taatama qoonqoetta kunoo du'uuf naa. Ammayyuutti wayyoomne? Wayyaa maal qaba ilma koonnoo kunoo harkatti dadhabe sanuummoo isa kamiin jettaa kunoo dhandhasaa hooksisee akka cittootti naqee kunoo dhiigni irra yaa'a. Ani waan hin godhu dhabeen talaqu maal hin godhan rakkadhe garaa alaatani duukaa hiphadhe ammayyuu na jalaa dadhabeera mee asachumee nan deebi'a. Ani kanan jedhu maali rakkoon dhumtisaa hin jedhe maaluma wayya jettuun jedhe maleessa. Kana isinitti himu? Jaarsattis ittiin himaan isiniin jedhe. Ajab. Oos
Mana jabummaan isaa. Maal jetteet kun waan raajii waan salphiti waan aadaa keessa Waan aadaa maayetta. Safuu qaba Oromoon hin jedhe. Miti. Mee turi mee Itti mamuu turreera moomitti garaatti qabanne. Dhukkuba moomitti dhukkuba caaleedha moomitti garaatti qabanne. Maarree. Itti muudha malee. Waan rakkoo maalii qaba? Yoo madaa'es yoo cittaa'es dhala ofiisa miidhatanii daanneesitti ormayyuu karaarraa qabne ofirmee qabne ol qabne rakkoo maalii qabete yoo madaa'es dhala ofiitiin jedhe. Mee obboleetti kostiin hima. Rakkoo maalii qaba? Inni cittaa'e inni dhiigu kuni innoota akka obbaafate isaan immoo kan maali guba ture? Akka darbu beektu miti isiniyyuu? Maarree. Utuun ta'in duraan of eeguudha malee giitee booddee maal godhu? Maal godhu? Ani kanan jedhu yoo ta'es wanti kuni atta mataa naguma. Nagaa jirtu. Naguma. Jirtu. Nagaa. Nagaadha. Ida kanaaf qophaa'aa jirtu dadhabdan garuu. Dadhabdan ammumaan dadhabaa jirtu. Maal dadhabnallee jetteeti miti. Naguma dhuftee? Naguma nagaasi. Nagaadha. Harmeenoo jiruun akkamitti cimtee natti fakkaata. Omaan jedhan jiru. Jiru etteeru? Jiru. Jiruun egaa maal cimetteeti miti dhala koo akkasuma. Maalin? Rakkoo wayiitu jira. Lakki rakkoo harmeen hin jirtu? Jirti mana keessa jirtu maal rakkoo maalii jira itti homtuu hin jiru rakkoon qabu. Rakkoon hin jiru? Lakki naaf hin galle. Hiriyaa dhufe? Ol Afachi mee kottume oonu. Asii karaa golaa ol laalteetu. Kottu. Cinaa ol ka'e? Awwaan hin jedhuun qabu. Inni cinaa obboleessa kootii jedhee kanaa nyaatu. Awwaan dhufee kaa. Cinaa fi awwaan isaaf dhufee kaa. Kanaa nyaatu. Ani kan waanuma jedhu iyyuu. Gara maal jedhu? Kana himta ka nani manne ke ormatti iyyuu ni mani akkamittiin itti nusiin jedhe. Nimuu koomaa isaan qabatte. Eessatti ol? Yaa garaadhala. Singargaaru? Mee xinnoo teessisaa mee? Xinnoo ishee? Haa ta'u. Ol jedhe irraan jedhe kaas ol jedhe. Maal jedhana? Itti ho'a. Maalan godha moo dandeessani naa qabaati na gargaara mana yaalaatti hangeeffadha. Iddoon naaf hin jiru kana caalaa maalan ta'a. Mee asbuti garaa gaadidduutti aduurra. Abba. Maaloo mana yaalaallee maaliif hin geessine? Mana yaalaa hin geessine naan jettaayi. Kunoo mana yaalaa Adaamaa geessee jennaan qoricha waan itti kennanillee hin beeku. Dhibee isaatis natti hin himne. Meerree hiriyaa isaatu maallaqa illee dhabdan maal ta'a yoo natti ergitanii ta'anii yaale maal qaba maal ta'a? Maallaqa yoo man dhabe. Maallaqa maaliitu dhabame? Maallaqa hin dhabamne. Maallaqa hin dhabne ani. Maallaqa. Nama hin dhabe malee maallaqa hin dhabne ilma koo. Dhageessee kanaan dura mana xuqur mee bakka kam jedhne xuqur ambassaa dhaba maal jedhani xuqur biyya hospitaalii Finfinneetti argamu sana dhageessii jennaan gurbaanumti hiriyaan isaa kunu har'a borotuu jedhu mucaan gaggoo asirratti lakkun oola akkana na jalaa laafiyaaf. Maaloo maalassi godhe? Maaloo maalassi godhe? Ofii dhibeenumti isaa kana eenyuman natti man jedhe. Atillee nama barattee miti maal taate? Ilamee akkana goota. Too gargaarsa tokkoon argatin lubbuusaa maaliif darbama? Haati maaliif akkana taataa? Ilaa maal seeti? Nu mana yaalaa geessuudhaaf itti damneetii miti. Mana yaalaa Adaamaa geessinee wanna hundaa nutti maniiru. Finfinnee bakka feettis yaalamu inni amma jirutti amma umurii isaa jirtutti kunuunsa argachuu malee si'achi gatii wayituu hin qabu. Akkam? Maaliif namni yoo yaalame maaliif gatii hin qabne mana yaalaa geessitan maalni rakkin isaa? Dhukkubni isaa eersidha. Edisi! Yaa abbaa kan teessa? Eersi! Maal jechaa jiru? Bachu mucaanan! Ilma koo maal? Dhibee isa
na jedhan. Qaamnaan tasa isa jedhan. Edasiidha jedhan. Edisiidha jedhan. Dhukkuba baraasa jedhan kanamoo. Maal baraati dhukkuba galaafataa jedhi malee. Isaatu kun akkanatti biyyaa koraa. Namallee nama deekaa. Amma meeqa baati amma mana yaalaa keessa. Qaba. Harkatti. Achi qaba. mana yaalaa dhaqee fayyuu si'achi bu'aa maalii qabatta maal goonaaf? Ilamee kooti. Kottume. Kan inni fayyootu of eegee. Ila. Ati amma akkanumaan maal gochuuf amma kana booda maalan godheetteen anan jedhu tokko ta'eera. Anan jedhu. Si'achi isaa kan barbaachisu amma kulummaa keetii kunuunsuu duwwaadha. Har'aa mootii anaati obboleessi kiyya kana ta'e jettee boo'uun sirra jiru. Gaafa inni takkarraa takkattu taalu asiifachi. Afachu kaadhima meeqa kanaan dura inni fidee wal si barsiisa. Gaafa sana dongorsinerra kana ta'e jettee boo'uun maal si fayyada. Kanaafuu amma kunuunsuu duwwaa hamma inni umrii isaa jirtutti mana yaalaa nyaata adda addaatiin kunuunsuu obboleessa koo jettee itti siquu jajjabeessu malee si'achi wanni tokko wanni gootuuf hin jiru. Sireen balleessaan kara kiyya sin jira. Gaafa inni diimtuudha gurraattidha. Magaala naan jedhu san gorsuun illee tanan kana keessa dhaqe. Amma haadha qabu. Kotta. Beena dhiisime. Ila har'a tokko fida. Boor tokko fida. Kaadhimaa kooti wal wari naan jedhe. Kanarra fidee bor hin fidu. Kan bor fidee jedhee moo iftaan hin fidu. Gabaabdu dheertu magaala diimtu qotuu jedhu. Sagal fida. Sagal keessaa tokkotu galaafate mucaa koo. Harkumaan of galaafate ka ilmi koo. Mee diraamaan kun kaayyoon inni hojjetameef inni guddaan maalidha ture yeroo sanatti ergaa akkamii dabarsuuf ture? Egaa baay'ee rakkisaan turre yennaa sanatti baay'ee rakkisaa ture. Kanaafuu dargaggeessi yennaa sana umurii keenya irra kan jiru baay'ee rakkisaa ture. Isaaf kan hojjetamedha. Maaliifuu sanas qalloos diimtus bareeddus jechuurra jettee balaatutti dhufaadha. Balaatutti dhufaadha. Innaa sana baay'ee hojjetamaa ture. Irratti baay'ee hojjetamaa ture. Kana ilaalchiseetti kan ta'e ammas taanaan ergaa guddaa dabarsa. Innaa sana qofa otoo hin taane ammayyuu sanuma. Dhugaadha. Ammayyuu sanuma. Ibiddinnaa sanaa akka guutumaa guututti hin dhaamne. Kanaafuu ammallee ergaa dabarsa jechuudha. Innaa sana qofa otoo hin taane. Haata'u ergaa bareedaadha. Keessaafuu tuunni dhangaa bashannansiisaadha kan inni barsiisu waan addaadha kan isin fiddee dhuftan yeroo baay'ee waan qoosaa fakkaata. Qoosaa sun duubamu ergaa bareedaatu jira. Ergaa guddaatu jira. Ergaa guddaatu jira. Yoo dhukkubni tokko ka'e waa'ee dhukkuba sun irratti yoo beelli jiraate waa'ee beela irratti yoo rakkoon biraa jiraate akkasumatti haala bifa qoosaa fakkaateetti kan isin hojjettanii garuu ergaan isaa ergaa bareedaadha. Ergaa bareedaadha. Mee keessaafuu immoo tuuta dhangaa keessaa humneechaan eenyuun dinqisiifata? Hunda isaanii akkanaan hin jenne namni tokko namni keessaa filatu jiraachuu. Addaan baasuu hin danda'u. Tuuta dhangaa addaan baasuu hin danda'u. Tokko lama jettee ebeelu jettee kan jettu miti. Tuuta dhangaa akka jirutti innaa sana callistee qofa miti kan seentu bara. Qoramteeti. Qoramtee ilaalamtee kufuun hin danda'ama. Hundumtuu seenuu hin danda'a bara. Hundumtuu seenuu hin danda'a balballi isaa banaadha. Garuu qormaata sana dabartee seentee hojjettaa hin dandeessu. Hin dandeessu. Innaa sana dorgommiidhas baay'isuu. Dorgommii guddaadha. Ofii falmita. Ofii keetiin. Boru maal fidee dhufu, boru maal barreessee dhufu, maal kan sii kennan sana akkamitti taphadhu. Dhangaa kan dhangaa godhe waan tokko ta'e hojjetuuf. Fakkeenyaaf Saamu'eel Nafseesaa Amaaru, Warquu, Dajanee isaan kun aangoo qabu daayirektaroota garuu gadi bu'aniit nu wajjin hojjetu. Dhaqneet hojii isaanii hojjenna nuti. Amma mallatteessu dhumaaf akkas waan ta'e dhala waa'ee aartii qixa hojjenna. Bilisaan bilisummaa qabda. Akka barbaaddetti waan dabarsuu barbaaddus
Innaa sana dhugaa dubbachuudhaaf siyaasnis jirti. Siyaasni warri aangoo qabu kun hin sodaatu. Sodaachuu danda'u. Garuu akkaataa itti darbu hin beektu. Hin darba. Hin dabarsine. Hin dabarsine. Sirriitti dabarsine. Sirriitti uummanni kana quuqaa uummataa sirriitti itti yennoo inni. Bifa qoosaa fakkeessine. Bifa qoosaa fakkeessine. Giincii amma nan yaadadha. Al tokko ibsaa hin rakkatu. Maal hin rakkatu? Maal karaanis rakkoodhaa. Garagalanii giincii ilaaluu dadhabe bulchiisni. Akka tasaa achi dhaqnee akkasumatti hin taane ilaalla. Rakkoon maal akka jiru uummata keessa rakkinni maaltu jira. Maalidha mootummaan kan isin rakkisaa jiru. Maalidha kan dhabdan hin barreessine ishee. Ishee barreessinee dhufnee waltajjii irratti isaanuma fuulduratti itti agarsiisne. Isaanuma fuulduratti. Abbootiin aangoo qaban rakkoo isaanii achuma ta'anii darbu. Nan yaadadha giincii kanan itti baay'ee tumame tumaa sanaafan hin daganne ta'een beeku amma Ilfinesh Awulii akkas alatti hojjechaa jirra. Maraatan tokko jiraacha. Achuma bulaa achuma oolaa garuu rakkoo magaala sanaa hin dubbata. Inni maraataa waan ta'eef waa'ee isaa garagalanii ilaalan. Kaaraaktarii maraataa sanaa tan taphadhe. Isarraa qophii goonee maal goonee akkuma isaatitti uffannee maal jennee naannee eega poolisiin waltajjii isaan jidduu jiru. Innaan ani seenuudha alaayin seenee itti seenaa gaafa ani seenuudha jedhu poolisoonni maraataa sanan itti fakkaadhe. Haadhatiin caccabsanii nagatan. Achitti nagatanii ijoolleen oliif faanti Ilfinesh faanti jalaa darbeera daayiloogiin ani ittiin seenu sun jalaa darbee gaara itti dabalanii improvaayizii gochaa rakkatan. Kasi dhibu akkasumatti okkolee raadheetiin akkuma ta'ee dhokadhee seenee taphadheetan bahee gaafa hin bahu deemuu hin dadhabe. Deemuu hin dadhabe kun na bututeera. Kasi dhibu innaa sana ganaa reefuun jalqabaa jira namnis nan beeku akkasitti dhuguma immoo maraataa sanan fakkaadhee baalas akkasumatti kan qabadhe poolisoonni akkasitti na rukutan suni booda hin beekne nuti bakka maraatuma san nutti fakkaate innaan no maraataa eenyutu rukutaa siniin jedhe kunis diraamaa gara biraati gaaffii gara biraa dhaqxa maraataan rukutama mana yaala geessita malee waan baay'ee keessa seena rakkina uummataa itti ibsinaa ture sababa sanaa carraa arganneen hin dabarsine ergaa dabarsinaa ture. Haa ta'u waan bal'aadha kan kaasaa jirru keessaafuu tuutiin dhangaa atamma tuuta dhangaa bakka buutee taasirtaa namoonni baay'ee lubbuun jiru namoonni lubbuun hin jirres waaqayyoo jinnata isaanii haa qananiisu jenna. Dabalataan immoo keessaafuu abbaa lataa Adimaasuu akkamii yaaddattamii? Amma ergammaa annaan argu Adimaasuun yerootti hojjetutti dhabne. Otoo yaaltee mana yaalaa geessitee akkasitti waan qabdutti baastee dhibeen isaa kana hidhamee beekamee otuu ta'ee gaarii ture. Garuu Adimaasuun otoo sana hin geenye akka tasaa tasuma darbe. Egaa hojiin isaa artiistiin yoo du'es hojiin isaa isuma duuka jira. Wanti tokko kan garaana nyaatu jira. Adimaasuudhaaf wanti tokko godhamuufii qaba. Yaadannoo tokko godhamuufii qaba. Yeroo baay'ee kan garaana nyaatu isa kana. Daandiin illee isaaf maqaa baasuuni maqaa daandii isaaf maqaa baasuun barbaachisaadha. Maaliifuu aartii dhuguma hojjetee asiin gaheera Adimaasuun. Dhuguma hojjetee dabarseera amma humna isaa dandeettii guddaa qabaa dandeettii isaa sana hin salphisne guddisee raawwatee darbe nama guddaa nama aartiidhaaf quuqqamu nama Oromoodhaaf quuqqamu ture Adimaasuun. Yeroo ammaa kana wanni tokko jijjiirama dhufe kana utuu ilaalee darbe immoo baay'ee natti tolaa ture. Haa ta'u ammas immoo kan daawwachaa jirtan kabajamtoota daawwattoota keenyaa ETV Afaan Oromoo irraa qophii bashannanaati.
Qophii bashannanaa kanaan immoo kuusaa ETV keenya keessa maaltu jira jennee kanaan dura ETV'n afaan Oromoo akkamitti ayyaana uummataa ayyaana wajjin kabaja kan jedhu isin biraan gaara kan jiru. Ammas gidduutti immoo viidiyoo tokko isin affeerraa. Oduma dhaasuma tokkollee gurguratin natti galgalaa'e sila warri gabaa maana jalaa hafe laata. Midhaan hin gurguranne ta'in haalaata. Yaa Rabbi na gargaari ganamumaan ka'eellee bunan aarfanne kanaaf ta'ina. Asumaan deddeebite har'a eessatti ganamaaf galgala asumaan deddeebite yoo Rabbi jedhan manatti nama waan isaa Sintala akkam jirtu waliin? Anaan jettu abbaabba akkam jirtu? Abbaabba akkam? Abbaabba jettaa? Ana durba sii gadi jirtu yaalaa jira. Ati akkamitti abbabbaa naan jettu? Dubbiin kun sirraan bareeddu dhiisi. Amma isa dhiisiti. Sansitti san akkam goote labbee koo gara keetta tarraa jirti. Alalli wayis na qabaa jirtu intala. Beekta miti. Maaltu kofalchiisa? Maal jettani jaalala jettani abba? Kaya labbeen koo gara keetti jirti. Abbaabba maal ta'uu keessani? Dhiisin jedha abbaabba sirraan bareeddu. Dhiisi sirraan bareeddu. Isa dhugaa sooftumoo maaliin dhinaan gallee? Maalatin qoostamoo yeroo meeqan sittime kana mara murteessii kottu siin jedheera miti kanaan durayyuu. Ani hojiin qaba beektu. Ijoolleen immoo mana barumsaatti na eegu. Qormaata wayiis ijoolleef hin kennaa kanaafuu dhiifama naaf godha gaafii kana. Hojii ati jettu kun isa kamii? Gaafii isaa akkasii kana nan gaafatii naan jedhe hojiif jedheetiin dhufe. Hojii minima hojii uumaa miti dhiise. Hojii ati jettu kana mindaati jettu kana ani tiksee gootiif hanga kaffala saamee kan qaba sangoota meeqan qaba farda meeqan qaba sangoota meeqan qaba teessee aannan elmiteen dhudhu dhadhaa teessee nyaattu maal torii gadi si jaallu hin barbaadu jedhe ijoollee mana barumsaatti na eegu nagaadha eessarratti akkam waansaa tuffiidha moo akkam ana dhaabadheen sitti odeessa ati calli deemu keetti hojiin na jala maali hojiidha dhiisin siin jedhe horii qomaan ta'e hojii jettu kana dhiisin siin jedhe deemta miti maal jedhu deemta miti tuffiidha miti sittan agarsiisa akka ani dhiira miti yoon har'aga walagarra asumaan deebitee galta miti gara mana bulfaate asumaan deebita miti haa ta'u ani dhiira miti abbaan koo nan dhalchine ka akkam ooltan haadha mataa akkam giiftiitiya gaariidha naguma akkam jirtu naguma akkam gaariidha jirta gaari ol seeni ka ol seeni jettani mee kottu taa'e nagaadha jettani naguma gaariidha naguma ertaufi nagaa maaltu jira jettani maali maal taate mee na dhiisa maali warra mana akkam oolta gaariidha nambade barsiistuu ijoollee barsiistuu ijoollee naguma akkamat naguma ofii attam ana nyaat biyya keenya kana barte barre sirritti bartee jirtissa lakki maal jette bareedee jira maal ka farsoo dhugi maal akka dhugi maal taate nanoon dhugu maal namicha ta'e tokkotu na rakkisaa jira amma gara manaatti deebiteen galtuu naan jedhan waan sanaan galle maal kan barsiistutu waa si jedhaa kufe moo ijoollee miti lakki ijoollee mana barsiisaa naasisi si jedhaan abbaa tolaadha moo abba tolaa gammadaa beektu miti ollaa kee jaarsa akkamii beektu miti nan beeka kunoo kaa jaalalli na qabee jedhanii naabbad baafnamuu na dhoowwan maal naa arra sirumaayyuu gara manaan deebitu naan jedhan isumaaf si gaafate moo fi ilmaaf ta'a ofumaaf arran deebitu gara min galtame wal argina naan jaanii deeman walii bartee ofii ila kottume asumaan daddabarti ganamaan galgala akkasi ila kottu deeman maal taatanii
Har'a nu harkaa baana. Ijoollee gara siinis ijoolleen garas jirtan hundumtuu sirriitti tulee san jalaa kan dabar. Akkasuma kan jalaa dabar. Kanaan miti dargaggeessa biyyaa kan filattanii. Maarre. Amma sini ani hanan jedhu beekottatti karan karana beekottu karana koottatti mee sin laalla dandee maal hin dandeechuuti waan na tokkicha sheeku ijoollee ogaa kuni dhume gaa egaa ana akkanatti fakkaatutti yee abbaa bulluko mijayoon barattuudha jedhani sirriitti hin beekna ati dhugumamee hin dandeessaa hin jedhe ati sanuu humnaan maal jedhaa kan maal anan beektu na shakkitachaa hirummaa koon beektu hirummaa koon isallee isin sodaatine rakkoon hin jiru hin qophoofne mee kootti ilaalla maali mucattinoon turte karaan biraa jira Lakuruma sirriitti beeku laali har'a mucattiin kun nu harkaa baanaan dhiira jedheesin waama abbaan koo aduu dhiira jedheesin waama maal taateen turte karaan biraa jiraa laata inni dhufti karaan biraa tokkichuu hin jiru ooma inni dhufti baarakkinni hin jiru ati garuu akkam animo onneente durba coosaru kan baratte beektaa egaa qabeenya hoo qabaata sanuma amarre nagaa keessanii akkam naguma kan riskeenis maasinis hin turte mucattiin hin turte naannootti qonnaa dadhabee haa jiraatumaaf gadhiisa kanaan biraan jiru miti abbaa bulluko itti bariiti kun eenyu gara suudhaa jo gara suu laal gara suu koota tumame maayini baga nagaan dhufe siruma baay'ee gaariidha irra buuse waaqni wanni kun ta'uu isaati laal koota eegaa maayini natti ma waansaa ila micayyoon akkuma dhufteen ilma deesha obboleessa argateera abbeetiif siibe abbeetiif waa jechaa jirraa siin jedha waa jechuu akkam waa yaadaa jirra gurbaa waa yaadaa jirra abbeetiif gutii wayyi gaabarree ababbaadhaamu abbeetiif waa jechaa jirra ababba sibbu duraafi waa yaadaa jirra gurbaa baga dhufte siin jedha Qabaa baan keessan qaba. akkam Qabaa baan keessan. maal qophooftee wati maal ulee wayii kennaaf ijoon qabi kaa kunoo qabi Afachaa akkasii. maali Afachaa akkamiti dubbiin isaa dheedhiidha. isaanii kunoo. Ababba. maal gurbaan qabdu maal ta'a Afachuu. maalinni waan isaa maalinni Harmee koo irratti meeqa fuutee deebitee immoo. maalinni Kaadhimaa koo kajeelte abba deebitee. kaa'ima kaadhimaa kan keemu abbaa bullukkoo falli dhalat abbaa bullukkoo Deebitee moo abba. si abbaa bullukkoo Rabbi siif hin dhiisin. egaa akka baasetti bahi kuni Ababba. Abbaa keetii edaanu. Harmee koo irratti dubartii meeqa fuutee deebitee kaadhimaa kootti deebi'uudhaafi Rabbi siif hin dhiisin. Butii kan ammaa aadaadhuma godhattee duuka jirta ati. Aadaadhuma godhattee duuka jirta ammayyuu. Hojii kee Rabbi siif haa kennu. Garuu ati biyyaa ijoollee gorsitaa jaarsa nama guddaadha silaa. Kootu dhiisiin deemnaa magara manaatti kootu. Deebitee kaadhimaa kootti moo safuu. Ani gara biyyattis deebi'uu nan danda'u mara kin hin jiru kootu. Mee diraama nama isin agarsiistan kun ergaan isaa maanni akkamitti hojjettan immoo kana? Jira kanuma uummata keessa jiru fiddee raateetu uummata agarsiista. Aartiin akkasuma garuu kuni safuudha. Safuu cabsuudha. Safuu cabsatee hawaasa wajjin jiraachuun hin danda'amu. Egaa namoonni tokko manguddoon dur waan akkasii inuma jedhu tasaa waan akkasitti irraa bu'e taseen baay'ee wanni tokko jira. Egaa akkanatti waan akkanaa hojjettee
itti faajdee uummata biraan geessee uummata bashannansiistee yeroo ammaa kana immoo gaafa jirtu mana yaalaallee waan ittiin dhaqxu innaa dhabdu baay'ee nama gaddisiisa. Tasiin yeroo ammaa kana dhukkubsatee mana jira. Mana yaalaa kan biyya keessaa hin danda'amu biyya alaatti yaalamuu qaba jedhamee rakkoo guddaarra jira. Tasii sababa kanaan namni argu Tasammaa Galataa jechuu kooti. Tasammaa Galataa nama isa yaalchisu barbaada. Mootummaanis ta'u abbaa qabeenyatis haa ta'u lubbuu nama kanaa akka hin dabarre gargaaruun dirqama ta'a. Dhukkubsatee yeroo ammaa kana mana jira. Dagatamuu hin qabu. Innaa sana hojiin inni innaa sana hojjete kan bara sana keessa darbe bara kana keessa immoo ummanni gargaaree isa yaalchisuu qaba. Kana kanatti al tokko tokko hin gaddita. Naa ummanni akka cinaa dhaabbatu sababa kanaanan ergaa dabarsa. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophiin keenya ayyaana qilleensa wabeeffannee isin biraan gahaa ture kana fakkaata ture. Keessaafuu ETV'n kuusaa isaa keessa kaawwatee ayyaana qillee waggoottan darban waggoota dheeraan dura bara 1992 qabee uummata wajjin kabajachaa ture kan isin biraan gahaa ture kana fakkaata ture. Humneechaa atis asitti argamtee yaada bal'aa nuu kennuu keetiif maqaa daawwattoota ETV Afaan Oromootiin guddaan si galateeffadha. Irra deebinee ayyaanni ayyaana gaarii isiniif haa ta'u.